sababni osoo nuti kenna siniin kenna nu gurgurtan jalmarroon hoggana keenya jalmarroon lolchiisaa keenya jalmarroon hoggana keenya bilchaataa keenya goota keenya diinaa miti jalmarroon diina jedhuun habashaa qofa jalmarroon sanyii nadiiti guddisa laggasaati guddisa nadiiti guddisa guutamaa hawaasa kanaafuu goota keenya cinaa dhaabbanna woboon gaachana keenya woboon loltuu keenya woboon gaaddisa keenya isa jalatti muqanna isa jalatti aduudheenna isa jalatti roobadheenna jalmarroon walli chinengee jalmarroon jaalabdii raggaasaa gaachana keenya jajjabeewwan keenya woboon gaachana keenya woboon dhiiga keenya diina keenya miti woboo adamsuun uummata Oromoo adamsuudha woboo adamsuun uummata Oromoo adamsuudha woboo hiikkachiisuun uummata Oromoo salphisuudha woboo hiikkachiisuun Oromoo salphisuudha Oromoo galuudha woboo kan hiikkachiisu Oromoo nu hiikkachiisu diina yoo taate malee diinatu jibba Oromoon isaan jibbu woboon ijoollee gadameessa haadha keenya keessa baaniidha ilmoo guddifannee miti ijoollee guddisaa miti ijoollee ergifamaa miti ijoollee keenya gaaddisa keenya gaachana keenya kanaafuu woboo cinaa hiriira Oromoon gaababaan biyya bulchu duuti hidhaan ajajaan baay'isi hangasitti gidiraan roorroon ajjeefamni buqqaafamni duraan dhaabbatu Obbidiyoon diinatu ijaare diinatu dhaabe diinatu ijaare diinatu dhaabe kanaafuu mooraa diinaa diiguun dirqama Obbidiyoon Oromoon jaaratee miti dhaabni Oromoon adda bilisummaadha abaawoodha dhaabni gootonni hundeessan abaawoodha Obbidiyoo mallasatu hundeesse Obbidiyoo Tigreetu hundeesse kanaafuu dhaaba Oromoon hundeeffate dhiifnee Obbidiyoo dhaaba diinaa hin tumsinu Obbidiyoon nu ganeera Oromoo ganeera amaanaa nyaateera gantuudha Obbidiyoon gantuudha yakkamtuudha Geerroon kaleessa miigasaa gannaqee Oromoo ibatti mul'ise injifannoo xiqqootana argamsiise injifannoo keerroo diinatti kennitee ergamtu kennitee deettee ilaalin dhiiga kan kee ajigaa jiru aji guuf deemu baraaradhu Obbidiyoon Naftanyaatti bullu.
نورتي مقادم قابي كنيا راساتا عنو دابزو ورمان قطاني بزو قابنا ورمان يوم كابو جيبامو كابو مارياتامو كابو بيا زارتي دوه Dabame ini kan jiran duan Yota Kenya Ekta Kenya Ambaye Namnef Sanabu Abiyin Sirnum Dargi Duri Wan Nubuljuk Nawayane Duri Wan Nubuljuk Rakubu Kaba Lengket sini ada Isa dulu. Share gora. Promo. Bakka jiru hundatu. Erga mirga isaa kabachiifatee booda. Barachuu isaa itti fufa. Yoo mirga isaa hin kabachiifatin. Baratuu hin danda'u. Kanaafuu. Ummanni Oromoo. Share gora. Ofirraa kaasuu qabna. Abiyyiin nurraa bu'uu qaba.